Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ishiin kun immoo haadha manaa isaa musliimaa yeroo amma wajjin jiru ishii amma zayitiitti daffaatedha. Abdii Raggaasaa namni jedhamu lubbuu isaa darbee jira. Zayitii masarat taa'ee yoo miliqxe zayitii haadha manaa kee miliqtu. Amantii biraa gadhiiftee keessaa dhuftee shiqqalaadhaaf amantii islaamaa keessa sagasaydee teettu halkanii guyyaa kadhaa baratte. Riba yetti dhangalaasanii Abdii irratti dhugaa. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa viidiyoo kanaan walitti deebinee jirra. Akkuma jalqaba irratti ilaalle viidiyoo kanneen qabadhee dhufee jira. Waa'een isaa namoota hedduu gaddisiisee jira. Namoota hedduu rifachiisee jira. Haga xumuraatti nafaana tura. Namoonni maatii hin ta'anis maatii ta'a hundi keessanuu gara viidiyootitti darbuun dura laayikii godhaa gara viidiyootitti. Murteessisiise malee ani maal dhaabbeessan gana bannaati akkamittiin amantuu samanuu baattu samana koo keetti kadhaan kadhadha. Cheerchi deemaan jiraan. Dhugaa dubbachuudhaaf cheerchi koo deemaan jira. Ayi malakkeen hin argamu dhugaa. Kinaatu amma borsa gantaan qaba yoo barbaadde waraabessi ergu. Tajaajilan qaban. Keessa abbaa keetu namni si biratti arrabsi amansitti dhaga'ama. Haadha keetu namni si biratti arrabsi amansitti dhaga'ama. Waaqa keedhaan ikkoo kan arrabsamaa jiru. Si galee. Abdii fi Addisuun jaratti muudii qabachaa jiru dhageeffadhume jedha. Dhugumaan baay'ee nama gaddisiisa. Waan inni haasaa waan inni dubbataa dhagahaa jirtu. Akkamitti akka isaan sobaa jiru dubbataa jira. Mee haa xumurru. Innaa iccitii tokko sitti himu qabeera. Tikuratiin nun gochaa jirru haasaan nuni goonesii dhiibbaan namoota tokko wajjin godhaa jirru abdii achi keessaa deebisuudha. Isa kana qabadhu. Inni akka namoota warra kaleessa dheengaddaa akka namoota warra kaleessa dheengadda deebi'anii karaa deebi'uu hin dandeessu jettee. Jedhee marqiteetti waa meeqa gooteetti birrii baay'eetti dhangalaasaniiru abdii irratti dhugaa. Salphaatti abdiin akkaan salphaatti utaalee kaa'amuu hin danda'u. Waan inni dubbataa ture hundi keessanuu dhageettanii jirtu. Qarshiidhaaf jedhanii diraamaa akkamii akka uummata irratti namoota hedduu irratti hojjetaa turan icciitiin kun sagaleen dhoksaadhaan waraabame akkanatti gadi bahee jira. Baay'ee nama rifachiisa. Namoonni hedduus waa'ee isaanii irratti yaada garaagaraa kaasaa turanii jiru. Isaan bu'aadhaaf jedhanii amantii jijjiiratan qarshiidhaaf jedhanii amantii jijjiiratan malee amantii jaalataniiti miti jechuudhaan namoonni hedduu karaa garaagaraatiin miidiyaa irratti bahanii yaada garaagaraa kennanii jiru. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasumallee warroonni amantaa biraa akkam jirtan nagaadha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Obboleessa keenya Abdii Raggaasaadha. Miidhaa akkasuma garaajabummaa dhalli namaa irratti raawwate karaa suuraatiin argitanii jirtanii. Suuraa ammaa fi viidiyoo ammaa osoo isinitti mul'isnee tarii kun abdii miti jettanii waakachuu fi isaa miti jettanii mormuu dandeessanii haalli amma irra jiru. Wanti dhoksaniin jiru baay'ee nama yaachisaa fi baay'ee nama gaddisiisadha waan ta'eef. Hajjii diddu xajjii diddaa jedheedhaan namichi hajjii deemuudhaaf birrii walitti qabataa ture yeroo dheeraadhaaf dhumarratti gaafa birrii argatee jedhe paaspoortii baafachuudhaaf yaale in dhoorgatan irra deebi'ee kadhatee achi jedhee as godhee gubboo kennee paaspoortii argate dhumarratti viizaa appilaayi godhe yeroo 3 4 5 6 harkaa dikilaan ta'e harkaa kufe viizaa argachuu hin dandeenye aaree galeet mana xajjii deemee xajjii ajajatee xajjii fi komokkoma hajjii diddu xajjii diddaadhee birrii ofiitti dhaadateedhaan kanaaf. Mucaa kana gaafa duraan nu gorsine yeroo 3 4 anuu viidiyoo irratti hojjedhe akkaataan ati itti deemtu akka ati itti godhattu kun osoo amantii islaamaa kalee itti dhuftee teetiif hin baratin nama barsiisuun akka ati itti barsiiftu kun akka ati itti menneqqattu kun sirrii miti. Gaafan jedhe hundi keessan natti duultan. Namni tokko waa'ee amantii sirriitti nama barsiisuudhaaf dura waa'ee amantii sanii sirriitti beekuu qaba. Namni tokko amantii biraa keessa waggaa dheeraadhaaf waggaa hedduuf achi keessa ture erga achii gara amantii biraatitti dhufeen booda osoo ofii isaatii sirriitti hin baratin amantii san nama barsiisuun sirrii miti jedhaa jira. Wanti amantii waa'een amantii baay'ee ulfaataadha. Sirriitti barachuu qabna, sirriitti beekuu qabna. Osoo ofii kennaa sirriitti barannee gadi fageenyaan waa'ee amantii sanii hin hubatin nama biraa barsiisuun tuqura guddaadha. Namoonni irra gadi baatanii abdiitu akkas ta'e maalii godha birrii guuraattan sun gaafa san taa'i. Amantiin islaamaa amantii namaa tuqaa hin jedhu. Amantii namaa ni kabaja. Amantiiwwan addunyaa kanarra jiran keessa barreeffaman ifatti qabataman amantii namaa kabaji. Kan keellee kabachiifadhu. Waan namaa hin tuqin kee akka tuqan hin ayyamin. Waan kee irra yoo duute ati shahidee jedhee ka barsiisu amantii islaamaa qofa. Kana jechuun maal jechuudha? Kee
kee akkan tuune yoo barbaadde kanamaa hin tuqinidha. Kee yoos tuqa namoo irratti du'idha. Ijoolleen ajandaa barbaaddu amantii biraa gadhiiftee keessaa dhuftee shiqqalaadhaaf amantii islaamaa keessa sagassayidee teettu halkanii guyyaa kadhaa baratte akkaataa diin islaamiin jedhinitti diin islaamii keessa dhaabatanii amantii biraa irratti duuluudhaan akka amantiin islaamaa jibbamu akka amantiin islaamaa xiqqeeffamu akka namni rasuula kennaaf quraanatti duulu warri godhan warra kana jechaadha. Gaafa jarri nagaa qabdu dhaabbadhaa osoo jettaniini bareeda ture. Barsiisuudhaan duratti dura ofii barachuutu caala obboleen kiyya. Namni ofiin baratin amantiitti dhufee guyyaa 5-7 osoo hin gahin karaarra deemee bakka manatti amantii namaa laaqaa keessattuu amantii ofii kalee keessa ture. Ka keessatti waggaa 25-30 gahe. Har'a gadi bahee xiqqeessuun sirrii miti. Amantii namaa uma fedhee haa ta'u tuquun sirrii miti gaafa nu jennu san osoo nu waliin taa'ii. Akkaataan itti deemtu kun sirrii miti jettanii har'a rakkoon kun irra hin gahu jechaadha. Homa ta'e haa ta'u. Amantiin kan dhuunfaati namni amantii isatti tolu amantii isa baasu kamiinuu hordofuu ni danda'a. Wanti inni hojjetaa ture wanti nama jibbisiisu amantii waggaa dheeraadhaaf keessa ture erga amantii jijjiirateen booda xiqqeessaa ture jira. Kun sirrii miti maaliif amantii namaa kabajuun barbaachisaadha. Zayitii masarat taa'ee yoo miliqxe zayitii haadha manaa kee miliqtu. Dhaggeeffadhaa waan xiqqoo tokko dubbachuuf sinii galee erga dhaggeeffattanii fixxanii booddee yaada keessan akka dhala namaatti yaada keessan kennachuun mirga keessan sinii galee yoomiyyuu taanaan namni amantaa namaa xiqqeessu namni amantaa namaa arrabsu namni amantaa namaa aqoshoshu dhumni isaa ishuma abdiin argatte gal sii galee namoonni baay'ee amma waan akka biigdiilitti taasisu abdiidhaan akkamitti akkasin ilaaltaa anaaf naan galu sii galee abdii ishee amma maankaa geessu kana dhiisiiti utuu qeesiin tokko ka'ee sheeka tokko ajjeese akkamitti namni amantii wal fixa ilaaf ilaameen taa'ee furama malee moo amantii wal fixuuf qophootanii jirtu duruma naaf naan galu sii galee utuu immoo sheekni tokko ka'ee qeesii tokko ajjeese akkamiin uummanni wal fixa jaarsi jira jaartiin jirti taa'aniiti aadaa oromootiin taa'anii sirraa wanti sirraa qabu garuu namni har'as boorus amantaa namaa arrabsu amantaa namaa xiqqeessu amantaa namaa aqoshoshu akkuma mucattiin kun amma argatte kana ni argata kan harkasaa jechuudha ni tura ni bula malee inni kana nu banne sii galee waan inni nu banne sittimu amantaa peentee keessaa bahee gaafa gara musliimaa dhufu ijoolleen musliimaa warri itti dhalatanii guddatanii amantaa namaa kabajanii warri jiraatan utuu amantaa namaan arrabsin amantaa isaanii kabachiisatanii warri jiraatan utuu jiranii inni kaleessa peentee keessaa dhufee akkanatti amantaa namaa xiqqeessee akkanatti amantaa namaa arrabsee akkanatti waan barbaade jedhee laphee isaa dhiibee jiraachuuf barbaada. Asirratti wanti inni jedhaa jiru namoonni hedduu akkaataa garaagaraatiin hubataa jiru. Wanti inni dubbataa jiru amantii namaa maqaa balleessaa tureera. Amantii namaa xureessaa tureera. Inni waan barbaade hordofuu danda'a. Namnis waan barbaade hordofuu danda'a. Inni garuu amantii namaa irratti xiyyeeffate amantii waggaa dheeraadhaaf keessa ture arrabsaa tureera. Kun sirrii miti. Takka immoo gaarfiitiin deemuu barbaaddi mucattittiin kurkurriin kun. Even obboleessisa maaloo obboleessa kottasee danaqanii obboleessa kottasee eenyu qabamuu qaba mucaamte obboleessisaa suni qabamuu qaba sitti ni maaliifi obboleessa kettasii dinaqanii afaan isaa tasii maaf hin nammine maa afaan isaa qabatee amantaa jaallatu amantaa kabaju hordofee seeraan maan jiraanne gaafas sii galee amantiin umayyuu ka'ee miti kan zayitiin sun itti namme sii galee. Amantii dubbii amantiidhaan dhufee miti kan zayitiin itti namme dubbiimte amantiidhaan dhufeetu zayitiin itti namme sii galee ilaaf ilaameen furama malee musliimni kiristaana fixee kiristaanni musliima fixee. Gara biraatitti jijjiiranii uummata walitti buusuun sirrii miti. Amantiitti jijjiiranii karaa amantiitiin uummata lamaan yookiin uummata amantii garaagaraa qabu walitti buusuun sirrii miti. Kanaafuu sirriidhaan nama dhuunfaa lamaantu walitti bu'ee jira. Waa'ee kana ammoo seeratu qabee jira. Qaama seeraatitu qabee jira waan ta'eef waan isaan jedhan eeguu qabna malee gara biraatitti jijjiiruun sirrii miti waan nurraa hin eeggamne. Abdii Raggaasaa namni jedhamu lubbuu isaa darbee jira. Waaqayyo lubbuu isaa maaru. Akkasuma maallaqni kanfalamee fi amantaa islaamaa keessa taa'ee amantaa kiristaanaa baay'ee arrabsaa ture. Yeroo dheeraadhaaf amantaa beenxee arrabsaa ture. Maallaqni kanfalamee fi kan inni arrabsaati ture jechuudha. Sinii galee garuu arra qullaa isaa miidiyaa arra ba'e. Qullaa isaa
sinii galee kaleessa galgala lubbuu isaa darbee jira waaqayyoon jajjabinaa kennuuf obboleessa isaa akkasuma maatii isaatiif jajjabinaa kennuufiin jechuu barbaada maal sinin jechuun barbaada waaqayyo galgala keessanii fukkisiisin waaqayyo galgala keessanii salphisin waaqayyo du'a lama sinin ajjeesin sinii galee namni tokkoffaan namni du'a lama du'e Abdii Raggaasaa du'a tokko du'e uumamite namni kamiyyuu dhaabatee miidiyaa kanarratti nafu kan dhaabatee jireenya isaa kanaan dhaabatee addunyaa kanarratti nafu namni kamiyyuu hin du'a garuu du'a lama du'e inni mikinaatuun qullaa isa miidiyaa irra ba'e bar sinii galee jiraa rakkachaa jira bar. Waan fedhes yoo ta'e waan fedhes yoo hojjete waan akkanaa kana waan nama jibbisiisu walii hawwuun sirrii miti haga ammaatitti mana yaalaatitti yaalamaa jira malee haga ammaatitti wanti inni ta'e tokkos hin jiru badii kanas kan irratti hojjete haadha manaa isaa ta'uu mirkanaa'ee jira. Kana beektu laata ishiin kun haadha manaasaa yeroo inni kiristaana ture yeroo inni pheenxee ture haadha manaasaa safaana turtedha inni pheenxee dhiisennaan ishiin dhiste. Ishiin kun immoo haadha manaasaa musliimaa yeroo amma wajjin jiru ishii amma zayitiitti daffaatedha. Maal godhe laata? Maal akka godhe mee yaada isaa maal balleessee akka inni adabbii kana fudhate mee yaada keessan koomentii jala godhaame waan adda baasnu qabna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni Islaamaa bakka jirtaniiti obboleessa koo dafaatii naaf qaqqaba miidhamee jiraani wanta ta'eef jechuudha hundi keessan alaa keessanii dafaatii naaf qaqqaba qaamni mucaa kana miidhees immoo seeratti akka nu dhiyaatu xariifadhaatii uummanni lafa jirtanii dafaa nu qaqqabaani. Viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaataa yaada keessan yaada qabdan kamiyyuu koomentii jalatti na barreessaa namoonni haga ammaatitti ilaaltanii maatii hin ta'in maatii ta'a hundi keessanuu laayikii godhaa ana wajjin viidiyoo itti aanuun walagarraa hangasitti yeroo gaarii.